Nagaa faraari waaqayyo sinifaa ta'uu hordoftoota koomediyaan Fiqaaduu akkam jirtu obboleettiin keenya kaleessa jiddaatti duute jedhamtee dubbatamaa jira. Obboleettiin keenya kun egaa waxiidha yookaan immoo seeraan alaa. Warri seeraan alaa immoo aramni fakkeenya reeffa ishee kana otoo fuudhanii zibaalatti gatanii danda'u ture. Garuu sodaa rabbii qabu, waaqayyo isaan kabaju. Lammata immoo ashaaraa qaba, ashaaraa sodaatu jechuudha. Na mucaan kun mana isaanii keessatti lubbuu ishee dabarsiti. Dhugaa rabbi baay'ee nama garamtu ijoolleen amma uftanii jechuudha. Baay'ee nama garamtu, baay'ee safuu cabsitu, baay'ee waan baatanii bidagatu. waaqayyo garuu isin baadhisu. Aramni warra seeraan alaa yookaanis immoo gawaxxii warra akka keenyaa yeroo hojjechiifatanii ofii isaaniif lubbuu isaaniif hin sodaatu. Maaliif seerittiin namni seeraan alaa tokko mana kee keessatti yoo argame riyaala 10,000 100 kaffalu. Riyaala 100 adabbii kaffalu. Kana biraan hidhaa waggaa 10 hidhamu. Namni tokko jechuudha. Isaan immoo nu amananii mana isaaniitti nu gashatan. Mana isaaniitti galtee amantee hojjetti isheen. Kaza isheen immoo mana isaaniitti lubbuu ishee balleessiti. Hin argine jedhanii ikkoo isaan ikkoo isbaalatti ishee gatuu danda'u. Garuu waaqayyo isaan nama rabbiin sodaatu. Garuu ijoolleen amma uftan maaliif akkas godhu? Ijoolleen amma uftan garuu maaliif kaayyoo keessan dagattu? Maal jecha uftanii kan isin gara akka nama midhaan argee beekne biyya kana yoo uftan nyaanni keessan bilginnaan keessan waan miidiyaa argattaniif as baatanii nuuni ikkoo ilkaan keenya buqqifanne biyya Saudi Arabiyaatti ilkaan keenya buqqifanne biyya keenya lammaffaa keessa jiraachaa jirra. Gimmaasha umurii keenya Itoophiyaa jiraanne gimmaasha umurii keenya jiraanna. Gaaf tokko hin argine wala isin uftanii isin waan isin kaleessa uftanii Kristaan akkasii ama musliim akkas jettan nuti ko Kristaan taane keessa jiraanne. Yeroo nuti ufne ko miidiyaan hin jiru, social miidiyaan hin jiru. Namni amma kana yoo hubannaa hin qabu. Madaamiin har'a otoo waan tokko hiika isaa baruu barbaadde Kristaanni maali, musliimni maali otoo itti ko sarchii gootee baruu dandeessi. Madaamiin har'a kaleessa yeroo nuti ufneeyyuu min zamaan yeroo nuti ufneeyyuu dantaa sitti hin qaban. Hojii kee hojjedhu, hojii kee buftee, hojii kee hojjedhu. Imma saraan qaban musliima taate maal taate kiristaana taate maalitti amante dantaa kee hin qaban. Uftanii harakata isin asitti gootanii, uftanii asitti lubbuu keessa balleessitan, uftanii asitti miidiyaa irratti nyaata akka hin taane nyaattu. Uftanii akka hin taane kalaqa maalti jechuun Itoophiyaa nuti keessaa baane sana keessaa baatanii uftanii je'anii takka yeroo ilaalu ani biyya nyaanni jirree uftan miti ko biyya arabaa kan uftaniif ko birrii abdanii birriyyuu taana yaani hamma tokko galii baasiif gabii wal qixamete jechuun malee birrii amne miti biyya keenyaati. Kala sin hojjenna jettanii ergi uftanii immoo hojjedhaa haqa keessan humna keessan gaafadhaa. Hankanaachi maanni bilginnaa xiqqii hin qabne. Maanni akka barbaadan asiin gadi hagdan akka barbaadan asiin gadi of keessa gadi baaftanii. Amma mucaan kun lubbuu ishee dabarsitee okay lubbuun ishee darbe. Isaanii seerri biyya sanaaf iyyuu harka isaaniitti buusanii ashaaraa isaan gaafata. Mucaan kun ofii ishee duute ofii isheen duune hamma gaafa marammartuutti quba isaaniitti buusanii. Miknaatum ashaaraan isaaniitti ka'a waan ta'eef. Du'uun barbaadani. Amma immoo duute gana of lubbuu ishee waan of lubbuu dabarsite foto adagaa wayiitiin duute ta'e atattamaan yookaan adagaa konkolaataa yookaan adagaa maabiraatiitiin duute ta'e atattamaan marammaramtee biyya abbaa isheetti galti. Lammanni immoo kiristaana biyya musliimaa keessatti kiristaaniin awwaalamu. Awwaalamuu hin dandeessu biyya kana keessatti. Maaf du'a lammata xabaasa maatii keessanitti gootanii duutu. Keer inshaallah. Waan baatanii fi maaf dagattu birrii barbaacha uftanii malee dhiira barbaacha uftanii. Dhiira barbaaddootee maali biyya abbaa keessan teessanii hin jiraatanii keera. Dhiirri ikkoo jiru Itoophiyaatti dhiira abdan immoo waan gaaffii natti ta'u.
asitti amma kun aramni waan tokko qabanii gadhiisani gana lubbuu waan ofii ishee dabarsite ji'a 8 ji'a 7 marammaramtee gana aramni birii hamma kana kuma 100 kash godhanii kaffalanii maal jedhanii aramni immoo jechuun akka wanni tokko ofirraa fu'atu jecha yaani yaada wal deeggaru amma fakkeenya isheen kun seeraan ala waan taateef rakkina kanaanatti fidde seeraan ala waan taateef rakkina kanaanatti fidde birii kuma 7 fidatu kontraata hunda keessan xaraganii biyyatti gashanii birii kontraata birii kuma 7 fidatanii akka harree uffisa hojjetu asitti gawaxii taatanii birii wadiitiin adabattanii teessanii hojjechuu iftan jechuudha. Uftanii biyya Saudi Arabia akkasii kiristaanin jaalladha ani ko waggaa meeqa kun ilkaan ko buqqifadhe gaaf tokko masqaliin kun morma koo irra baheen beeku. Imma sittiin qabanii hojii kee quftee hojii kee bichaa hojjedhu. Waan barbaaddeettamanii mukaxxamanii sareettamanii imma mataa keetii. Qulqullina fo'attamanii ishee qulqulleessii fi waan baataniif beektanii nama walitti nama arrabsitu walitti Itoophiyaa jedhamnee waamamna. Maqaa fi biyyaa fi haadha maaliin jedhan. Amma uftee mucaan kun amma seeraan alaadha. Ganaa ji'a 8 ji'a 9tti wayinii reeffishee biyyoon qammasne wayin jiraan isheen jiraannee fi haadhittiin akkamtaati. Ji'a 8 har'a boor qara laala. Ishi dhiiraaf duute dhiiraaf dubbishe dhiirri yoona kana lubbuu dabarsanii fi jiramoo ishi immoo kiristaana hin faarfatti waan isaa yaani waaqayyoo mootu waaqaashin daaya dargin እግዚአብሔር እንጂ hin faarfatti asirraati awwaara akkasitti tuktukirra ishi amantiin qabdu taana maaf faarfattare amantii ittiin foon keessan hin mo'attu taana maaf faarfattare amantii ittiin seexanicha sittufee si ajjeesi siin joo dhiiga kee ugu barbaadu sana hin mo'attu taana maaf faarfattare faarummaan hiikni isaayyuu ko faaruun ikkoo waaqayyoon galateeffachuudha faaruun ikkoo waan isin barbaachuun ofirraa ifachuudha anaaf nan galle akkam akka taatanii bakka Itoophiyaa nuti baanee keessaa ufnee uftani miidiyaa arganne jettanii asirratti akkan taaneen ta'ina miidiyaan ikkoo ashaaraa namaa kaffala bar ashaaraa kaattanii darbitanii ashaaraa keessanii bor daa'ima yoo deessan daa'ima keessan deebi'ee viidiyoo keessan ilaala barreeffama yoo barreessitan miidiyaa waan qabeen gadhiisu gowwaaf daftaree waan qabeen gadhiisan akkamitti waan baatanii maaf dagattu kayyoo keessan maaf dagattu miidiyaa arganne jettanii asirratti akka barbaaddan hin ta'ina waan barbaanne hin dubbachiisiin hin dubbatiina biyya Arabaa dhimma isinirraan qaban hojii isaanii hojjedhaa fi bakka funyaan hin kenniifina aramni balagii miti hojjetan jennaan isaanii rabbiin iyyuu sodaatu haqa namayyuu nama dhawwatan uftaniin birrii ji'a tokkoon dhawwatte maal dhawwatte imma mataa kee hojjettee gaafa ji'a kee hojiin hojjedhu jettee ati dallantennaan haganii haranii eessa boolla qilee lixanii si fidanii si kennu. Kanas amma immoo aramni immoo gaarii taanaan immoo eeggadhaa fi fudhadhaa. An akka isaaniitti keessumaa immoo ani biyya Saudi Arabiyaa namni baay'een biyya Saudi Arabiyaa himata itti jiraachuun beektu. Ani biyyi koo lammaffaan Saudi Arabiyaadha. Eessayyuu deemeera. Musliima bira kiristaana bira kiristaan hin jiru sijammar biyya kana warra yaani jana biyya warra biyya biraati as galu isaanuu kiristaana miti kiristaanummaa qabanii yaani already akkasumatti jiraatu malee ani jidda deemeera dammaam deemeera baadiyyaa isin har'a nama nyaatu jettan otoo isin foon sangaa qalattanii nyaattanii baadiyyaa mucaan tokko iskaakaati galtee ugaa baatu ምስክርነት ይላቲ ቤተ ክርስቲያን ይራት ሲፋናኒ ክርስቲያን ጃሙ ኮቲናን አፈራ ናአዋሉ ፊ አና አጀሱ ዋን በርባደን ሲጎቹፍ ደቂቃ ተቆሳኔት እንፏቱ ዋን ሲትፈረጀን እንቀበን ጋሩማ ይመስራን ቀበን ያራም ይመስራን ቀበን አረምኒ ቡዳሚት ነመኛቱ ምቲ uga aramni demo waniyun qaban sharri tokkoyun qaban dubbannan takka dubbatu
qiimi naman qabatan garaa isaanii keessa waan tokko baasatanii dubbannaan takka dubbatu nyaannaan takka nyaatu aariin beekanii qiimiin qabatanii abaluun akkasuma goote akkasuma go'aa hin beekan kan beeku abashaa keenya onu uftee micittiin tokko maal jetti na awwaaluuf akkasuma gochuuf jettee deemtee dhugaa baati ani biyya isheen ufte keessa masqalii isa kana iyyuu miti guddaa asiin ga'e uffadheen maanni faayidaan sanaan jedhan yeroon ani biyya kana ufe ani gimaash umurii koo as keessa hin jiraadhe faayidaan isaa maali naan jennaan hin beeku na fayyadan jedhan uumaa tokko hin jennu wangeela baasanii wangeela moo quraana baasanii afaan ingiliffaatti hiikanii naa kennan beektoota dubbifadhu karaa sitti tole deemi jedhu malee isayyuu mana ijoolleen beektu jiraatti mana ijoolleen ingiliffa beektu jiraatti malee aramni waan tokko sirraan qaban yoo ta'ellee uffata kee uffadhu seeraan qamisii uffadhu morma kee argisiisiin dhiiratti jedhu malee dhimma kee sareetti amantee mukatti amantee namatti amantee dhimma kee sirraan qaban haqa kee immoo hojjedhu haqa kee gaafa dafqa kee immoo gaafadhu siilaatu yoo isaan immoo yoo ati garaa laaftee zimjette immoo si baruu keessa si qabatu si owwatu amma mucaan kun uftee biyya kanatti lubbuu ishee dabarsitee ganaa laganaa maaloo ugaa kusaddaa bara kaayyoo keessan ugaa waan hin taanes miidiyaa irratti hin dubbatina as baatanii akka barbaadan hin ta'ina kun ashaaraa keessan bor daa'imni keessan ilaala bor jaalalleen keessan ilaala ani akka waan midhaan hin jirre tokkoffaa jirti miidiyaa kanarratti akka isheen itti nyaattu bisma amandin fisqudisaan akkamitti yaada akka waan midhaan hin jirre Itoophiyaa keessatti nyaatti yookaanis immoo umurii ishee guutuu akka waan midhaan argite hin beekne dammoo garaa keessatti seefii bu'atti ta'e guyyuma tokkoffaa amma kana nyaatti ta'e I don't know Itoophiyaa keessa maaltu ibe maangoon jira shankoorri jira nuni midhaan yeroo nyaannu jira kuduraa fuduraa nyaanna burtukaan jira ani mana barumsaatti yeroo galu otoo shankooraan qorqu otoo maangoo qorqu otoo shankooraan nyaadhu mana barumsaa gaheen hamma mana barumsaatti deebi'utti afaan kooyyuu gabiin qabu yaani jechuun nyaadha nan dhuga bishaan gara deemnutti as jira asii uunaa Itoophiyaan maal abdi waan isheen abdi bas birrii isayyuu immoo galiif baasii wal qixa miti kan argannuuf kan ba'utu kireeditiin isa wal qixa miti kanaaf ufne malee nyaata amnee ufne miti gaayis dhiira amnee ufne miti gaayis kana jaadu fitti maa sammuu keessanitti irra onutillee galata waaqayyo hojjetanneerra gudunfanneerra jiraanneerra gimaash umurii keenya kanas ammas hin jiraanna amma waaqayyo yaani sirqii keenya ammanu jiraachise hin jiraanna biyya namaa keessa bas garuu isin ijjiniin Itoophiyaa jedhamu keenyatti inni nan sheemaa jechuudha yaani biyyi Saawud Arabiyaas immoo akkasinitti hubattan miti uftanii Saawudiin ajjeesuu fi dubartiin akkas nagoote maaliin akkas nagoote miti akkasin qabattanitti isin faana taati biyyi Saawud Arabiyaa biyya koo lammaffaa jedhetti nan boonaani Saawud Arabiyaa akka barbaadetti yaani na baastee ufin argisiiftu taanaan hin baalagattu taanaan hin jiraatta mataa kee gadi qabattee hin hojjetatta taanaan hin gudunfatta namni haqa nama nyaanne namni haraama sodaatu namni diinii rabbii sodaatu biyya Saawud Arabiyaa jira aramni warri kan ku fooqiraa si darbatanii yoo biyya kana keessatti fooqiraa na darbatanii akkasna goon hin jiru waan akkasii maaliif ashaaraan jira ka namni nama jeesan du'a ka kanaaf sodaatu biyya Dubaay keessatti amma biyya Beirut Kuwait keessatti yoo gas darbatanii yoo ashaaraan hin ka'u waan ta'eef dhimma keen qaban biyya kana keessatti namni nama jeesan du'a waan ta'eef hin sodaatu arab sodaa rabbiyyuu qabu uffachuun isaanii dubbachuun isaanii nyaachuun isaanii dhuguun isaaniiyyuu nama sodaa rabbiin qabu akkasin haasoftan miti akkasin uftanii asirratti guddis baddee biyya Itoophiyaa namaan jettan miti sinin jechuun jaalladha yaada isinitti baay'isee ifa manaa godha ijoolleen tokko miira keessa nama gashitu waaqayyo obboleetti keenya mirga qulqulloota haa dhaabu warri dhiiraaf jettanis quufaaf jettanis lubbuu keessan balleessitan garuu waaqayyo isinitti araaramu jechuun jaalladha nagaan jiraadha